waaqayyo si gargaaru namni si gargaaru sin qabun jedhan as dhufeetani akkana na jalaa ta'en jedhan ennaan fayya maqaan kiyya abbaboo magraati dhuga boomsi kiyyas gizee hundumayyuu asumatti fayya gizee achi kowaasnee darraasanis gizee tokko ni dhukkube mataa irratti wal namarra dandeen hojjedhu dandeenyumaan hojjedhu na fayyee hojjaa kiyyattan deebi'e garuu immoo waaqayyo nan irraanfadhe hojii kiyya argannaan ammas yoo tana bakka dhiimmoo inarraa dhaabachuu didde hoggaa sadi bakka surmaa basaa arge aduun torban lamaan irraa sifu dhiigni kiyya lafa dhiqa abbaan barbaade na laalee haa kolfuu waaqayyo naa fayyisudheen dhufe teechoorraa illee ka'uun dadhabe ijoollee asiititti nan hibadhe aduu sanii jammaree yaa gooftaa asitti narraa kuti duraanuu dhibee koo asumatti fayyaa in jedhe bakka hundumaa deeme nan dadhabe hakimiin si geechinaa naan jedhan ani hakimiin hin fayyu waaqayyo man qaba duraanuu sumaan fayya waan hundumaa naaf danda'a achumaan naqan jedhe eega guyyaa saniitiin asumatti asii bahee dhiiga sanii gadheetan nama duubatti hafee qaanaa galee eegasi homaa sobirratti nagarree atin duutaa dhiigni kee dhaabbate naan jedhe bari koo aduu dhiisa harka waaqayyootittiin jedhe waaqayyo eegasi dhiiga keessanii sobirratti nagarree kanan qaanee gullitee keessatti daldalu sanis qaanii sannan dhiise wayyaan kiyya utaantiin kiyya kun hin dhumaa bu'aa namaa hoggaanan naquu deeme hoggaanatti dhufe wannan godhun nabuu deeme too geessaba guddaadhaan utaanti guddaan bitadhaa bu'aa san akkamittan hafan jedhaa nan deema har'a kinoo gooftaa yaa galatoom gammadaa utaalatan deema neenci koo neenci naasaniif abbaan koo abbaan ofiitu iyyuu homaa namaan godhan yeroo kanatti waaqayyo ammas torbanadhuma micaan kiyya kowaasnee irratti na jalaa cabee ogeechuun dumtuu dadhabe tokkoffaa bahe mana barumsaa keessa yaa waaqannana bara baraan hinaaffuu manna irratti ka'a micaan kun cabee tol deebi'a ogeecha faaraa biran geechine gubadhedhaa galgalas ganamas dadhabnaa firaashii keerraa ka'een kenneef waaqayyo si haa gargaaru namni si gargaaru sin qabun jedhan as dhufeetani akkana na jalaa ta'en jedhan ennaan fayya bishaanuma kana galiiti cabuma san irratti naqi isumaaf fayya har'as fideetan dhufennaan barumsa maaliin qormaatan qabanaan jedha anuu siifin himan jedhan waaqayyo ililcheen galateef sii galateef micaan kee harkisa akkatti waliin naqqabu afaan naqqabu amma nagaaf fayya nasaa utaalee faarfataa egaaduu san shibumaaf barreessa hinaafuu yaa seexannaan shibuma san har'a fayyeet harka nasaadhan maqaa yesuus seexanni hundumaa nan danda'u garuu yeroo maraatummaa keechas na darbe ogaa jaamala linkiniin nyaadhe fayyee manni kiyyas maatiin kiyyas bade warri beekuun jira har'a mana irratti darrabee maatii irratti haadha soddaa lamaan ta'e maraattu sun na fayye seenan koo hin jijjiidha. Waaqa maraatummaan jijjiiree seenaa namaa jijjiiroota na barandaa jalan jira har'a warijinaalidha wayyaa bashaan uffadhaa si fuulduratti bashaa. Gizee sani maatii jettuun bareedu nama biraanis Yesuus galannaa argatu naa galateeffadha. Akkana ni fayya kanatti hundumtuu waan isin dhukkubu fayya. Akkeen kana galateeffadha innaan diinni leengadduma ka'e gabaa keekkatti na urgufu. Innaan nan du'aati ammas hin du'u maqaa Yesuus taayifooddiin na qabeenya. Taayifooddiidhaa ijoollee na urgufan danda'ee waan maddabu har'a kanan gabaa waan bardeewu naan hafee. Har'a maqaa Yesuus seexanni sun sin kufe galateeffannaa kiyya taasisa. Seexanni bareedaan dhumaa galmisa hin cufama. Neenchi koo ana mana koo bareesseera akka na bareesse isinis haa bareessu. Ani bara baraan bareedummaa ilma sanis fidee isinitti agarsiisa innis maqaa Yesuusin naa fayye. Hangafa ana biraan odanisuma hangafni ki Yesuus gooftadha. Bara baraan eenyuudha abbaan koo galata argatu. Eenyutu argatanii galata isa xabbaa faadharra nu caalu. Abbaan koo haati koo hin dadhabani. Yeroo nani maraadhu sanitti hunduu hin dadhabe. Ofiifitti darbee na fayyise Yesuus. Maraatan akka kiyyatti fayyee galateeffatu hin jiru. Leencatu na galateeffachiise. Waan na dhageeffattaniif maqaa gooftaa Yesuusin.